Hey guys, jirtu hordoftoota fi daawwattoota maatii kootii nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha. Har'a kanan qabadhee dhufe footoo asirratti ilaaltanii argitan kana jechuudha. Namicha guddaa asirratti ilaaltanii argitan kana gudii isaa isin himuuf hin dhufe. Dhugaa rabbi gudii isaa isin himuuf hin dhufe. Maal isinitti fakkaate namicha kana mee ilaalaati. Isinumaanuyyuu waree koo qofa osoo hin taane waranyaa naat naan jechuu qofa osoo hin taane iyyuu mee ilaala isinummaanuu gammata. Anumaafis wal biratti ilaalaati gammata. Dhugaa jiru haa dubbannu mee guys. Namichi guddaan kun jechuudha. Wallahi la azim Allahi misikreena. Siqaayina agarsiisa jechuudha. Mee namichi kun abbaa kiyya hin ta'u rabbuma sodaadhaati. Mee yoo xiqqaateen xiqqeessina waggaa 45 gatta'a namni kun. Waggaa 45 miti waggaa 30 wayyoo ta'e maannarraa godha'an. An xiqqoodhaan ijoolleedhaan mucattii xiqqoodha jechuudha. An namicha kana hin madaalu jechuudha. Halkan hin dawwalaa galgala naa dawwala silxeedha. Maal akka ta'e beektanii as Saudi Arabiyaa jira jedhee Saudi Arabiyaa naannawa Jiddaa naannawa Gaxarii jira naan jedhee waggaa 7 achi taa'e naan jedhee inni rakkina hin qabu waggaa 100 haa ta'u 700 haa ta'u jechuudha. Walumaa galatti kanaan isin himuu barbaade namni kun biyaansi nama ilmoo qabu argaa jirtan jedheetan yaada. Nama ilmoo qabu nama niitii qabu guys namni osoo niitii qabu namni osoo ilmee qabu maal godhaa ijoollee xixinnoo irratti tan xalaaxalama akka boofa faarmaasii. Guys maal godhaa nama biroo irratti ijoollee xixinnoo irra maal godhaa tan xalaaxalama. Tan akka isaan barbaadu yoo barbaadeetiin hin jedhe niitii lammaffaa yoo barbaadeetiin hin jedhe tan akka isaa barbaadudha. Amantii waan eeyyamuuf niitii lammaffaa fuudhuu danda'a. Maaf fuuta jechuun hin dandeenyu. Suni fedhii isaati filaagooti isaati daangessuu hin dandeenyu. Naa dawwalaa maal akka inni itti fakkaate beektanii nama saantibiin amanu minaamin shamarri maal barbaadde yoo jireenyi isii mijeeffamee fiitiniin yoo birrii argatteetiniin jette gaayis laal kana jechuun mucaan intalaa akka birrii bira hin tarre akka birriif jiraattu akka jaalalli isii hin barbaachifne akka firiidamiin isii hin barbaachifne akka barbaadde akka dubbachuu hin dandeenye akka barbaadde akka socho'uu akka isii hin dandeenye agarsiisa jechuudha kun yoo birrii argatteetiniin jette shamarri maal gooti. Kana ana naannawa keessa wanni akkasii jiraachuu danda'a. Kan akkasii bira deemiitiin hin jedhe ani birriidhaan hin amanu. Wanni an birriin amanu tokko hin jiru. Indaganaa mootu maal akka inni naan jedhu beektanii waan ati barbaadde hundumaayyuu sii guuta. Bilbila na agarsiise beektee bilbilli inni natti agarsiiseetiin hin jedhe bilbila riyaala 1,000 bitamtu na agarsiise. Bilbila riyaala 1,000 bitamtu wanni inni footoo isaa kaaseetiin irra ergeetiin hin jedhuuf akka waan an saantibiin bitamu akka waan an saantibii amanu ani saantibittiin amanu birriin hin dhufa eenyullee hojjete fiduu danda'a jechuudha. Ani jaalalatti amana ani nama gaariitti amana sanuu dullacha akkanaa tortoraa boqboqa akkanaa kanaa miti. Shama akkanaa kanaa miti shama ajaa'aa boqboqa akkanaa kanaa miti osoo ittillee hajamiti mucaa xinnaa kana nama barate qaama barate boru ka ilma kootiif abbaa gaarii ta'uu danda'u kan beekumsa qabu kana yoo isiniin jedhu agul araadaa osoo hin taane ani agul araadaan natti hin tamacha'u. Osoo baratin akka nama barate akka nama PhD baateetiin hin jedhe asiin uf ol muree jalaan uf ol muree gubbaan uf ol muree akkas fakkeessullee ani hin fedhu namicha dullacha tortoraa kanaa miti osoo waxxaati mallee ka ta'u taate. Bilbila riyaala 1,000 bitamtu na agarsiiseetiin jedhe ani bilbila riyaala viidiyoo koo hin ilaaltu akka ati ilaaltu abdiin qaba jechuudha. Bilbila riyaala 1,000 bitamtu birqina godhuu miti wallahi laziin bilbilli keessanii ol widdiidha waan isin garrameetiin isin ajjeesu jechuudha. Kana gaafa jedhu birrii qaba ganzaba qaba jechuu koo miti. Birrii qaba ganzaba qaba jechuu koo miti. Akkuma nama kamiitu akkuma Itoophiyaa kamiitiyyuu kanan jiraadhu jechuudha. Malee inni bilbila riyaala 1,000 birqii gootee anarra erguu miti bilbilli koo bilbila baay'ee widdiidha. Bilbilli an qabadhu even bilbila Itoophiyaa keessa hin jirredha kan qabadhu shiyoona beekteetiin hin jette. Kanaafiyyuu saantibii na shawwaduuf hin yaalin. Ani saantibii yoo battanneessite yoo mangadii gootee filafiitii koo anaxxafteetiin hin jette ansumuunii takkan barbaadu. Ani la ገንዘብ ደንታ የለኝም. ገንዘብ ፍቅር ስለማይገዛልኝ ለገንዘብ ብዙ ደንታ የለኝም። ምን አረግልኛል ገንዘብ ሰርቻ አመጣለሁ ሰራለሁ አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለም እጅ አለኝ እግር አለኝ maal godha harka namaa eeggadha wanni an harka namaa eeggadhuuf yoo barbaadeetiin hin jette shamarran akkasii saantibii amantu barbaadeetiin akkas godhi nu biyaansi ija qabna jechuudha. Sanittuu waan akka tiiktookii wayiiti wanni inni hojjetu namni sooshaal miidiyaa taxaqqaamii ta'e kuuwwan iyyuu waan akkana saantibii nama bituuf yaaluuti. Ati akkami tiktookarii taateetiin dullachi kun tiktookaridha. Tiktookarii irraa maal godhamee amma ijoollee isaa yoo guddifate hoo namni dilbiin akkanaa dullacha akkanaa kun namichoo waggaa 50 kun daa'imman isaa yoo guddifateetiin hin jedhe maal isaa qaba.
Deebi'ee daa'imman isaan tan qabatu, daa'imman isaan barsiifatu, jaartii isaan kunuunsifatu. Viidiyoo koo kan agartu yoo taate jaartii isaa kan taateetiin hin jette namichoon kee sirrii hin jiru. Kunoo akkana na haasofsiisa. Sanuu saantibaan na bituuf yaala. Saantiba akkaawuntii quxurii keenyaa ergi, akkaawuntii quxurii keenyaa ergi. Maalan saantibii irraa hajaan qabu? An birrii irraa hajaan hin qabu tokkoyyuu hin jiru. Namoota birriidhaan bitaman barbaadi, warra biizinasii dalagan barbaadi deemiti. Ana maan narraa goota? An saantibii irraa hajaan hin qabu tokkoyyuu hin jiru. Dalagadhee fida, harka qaba, luka qaba, hojjechuu danda'a. Alhamdulillah rabbil alamin. Anganaa waxxaatiidha. Waan barbaade hojjedhee birrii fiduu danda'a. Kanaafiyyuu ana akkasi saantibiin na sobuuf iyyaalin. Viidiyoo kana kan ilaaltu yoo ijoolleen isaallee ka jiraattu taate. Akiid namichi kun ijoollee gurguddoo akka qabu abdiin qaba. Kan ilaaltu taate abbaan kee waan akkanaarra jira. Ijoollee daa'imman ofii gadii jala deema jechuudha. Tan akkanaa mucayyoo xinnoo akkanaa jala jechuudha. Niitiin kee yoo kan agartu taate, dhiirsa kee kan taate kan agartu taate namicha kee zayitii danfisiitti galabbaxi. Ya'uunat wallaahi lazim dhuguma siin jedha. Kuni dhiirsomaaf siin fayyadu. Osoo ati manartu, osoo ati daa'imman isaa wajjin Itoophiyaan makkaraartu. Inni onlaayina gubbaa bahee dadawuree babarbaadee ijoollee xixinnoo akkan akka haasofsiiseetiin hin jedhu koottu si yaadee jedhiinii fidi. Zayitiif gaazii walitti dabaallaqee itti naqi yookiin gaazii itti firfirsiiti laayitarii itti caari. Wallaahi lazimu na teenu dhuguma siin jedhaara. Aan osoo taate gaazii itti firfirsee laayitarii itti caara. Mana abbaatuunu. Dhugaa kana dhiirsomaaf ofitti hin deebisin. Bakka ijaazaa baasi ofirraa. Baasi kan ofirraa. Baalagee. Si mana kaayee ati yoo nama karaa meeqa nyaatteeti niitiin isaatuun daa'imman isaa kan timirti beetii geessitee achi fiddee daara isaaniitiif cannaqamtee kushiinaa seentee achi baatii maal taate halkanuma kana rafteen bultu yoo jarri qufaateetiin hin jette akka waa jalaa taatu yooma qufaan qabe yooma qorri dhahe maal akka isiin taatu ijoollee kana guddisu waggaa 7 kana guutuu haga inni taa'u kana makaraa isiin argaa jirtu isiif rabbicha wal beeka. Kana waan ta'eefi ijoolleen wanni isin gootan hin jirtan. Abbaa keessan eega ta'e dhiqatanii jalaan bayanii wanni itti gootu tokko hin jiru. Niitii isaa kan taate mootiyyuu gaazii itti firfirsi laayitarii itti caariitiin hin jedhu. Bakka inni rafussaniyyuu osoo inni si arguu miti. Itti caariitiin deemi harka kennadhu qaama harka kennachuu qabdutti. Malee kana dhiirsomaa wajjin hin buleen. Ufin ta'an ufin dhalan. Ya'uunat anu so dubartii akkanaa kanniin ana taate jechuudha. Tamasgan xiqqoo waan namatti tolu mootiyyuu an singiliidha. An singiliidha. Malee namni kan koo ta'e tokko namni jaarsa kiyya ta'e tokko even gocha akkanaa dalaguu miti daa'ima wajjin ana achi na kaayetiin dubartii biraa wajjin durba biraa wajjin haasa'uu miti sammuu isaa keessatti akka inni yaadeyyuu osoo kan beeku taate laayitaratti gaazatti itti firfirsee laayitarii itti qabsiisee harka kennadha mootummatti. Maali? Wanni isa wajjin cinqamtu maali? Bakka jiruun addunyaatuun gabaabduudha bakka. Wanni isaan lamaan maxaa ooltu maali? Maali isarraa baa'oolta? Isa qofa miti. Warroonni dhiirsa baalagee akkanaa qabdan gaazii itti firfirsaa itti caaraa laayitarii maal gootanii harka isarra qabdan karaa mana gayaatiin eega walii galuu baanne adda baana salaamiin addaan hiikamna salaamii waliina jettee yaadin salaamii wayiitiyyuu hin jiru wallaahi lazim zim jetteen hiikin zim jetteen kaaya kee irraa hin buusin jechuudha namni dhiirsa baalagee akkanaa qabdu maal rakkatti nagaan adda deemu wayya walii horreerra nu gidduu ilmaantu jira hin jedhin wallaahi laazim hin jedhin itti firfirsi itti caari maali wanni ati salaamiin biraa deemtu madeessitu malee biraan deemin akka inni sin agarretti bakka inni rafetti gudii isaa qotii harka mootummaa kennadhu. Kalaas allaqa. Maal isa arraaba qoshaashaa kanniin heerumtee dhiirsi ebaluu teennaa biyya alaa jira akkasiyyoo jira abbaan ijoollee kiyyaa achi jira amma bakka geette bakka buna dubartii wajjin dhudhu hundatiyyuu abbaan ijoollee kiyyaa achi jira abbaan ijoollee kiyyaa akkasiin godhu inni kun suukkoo እንደዛ አይነት ሰው አይደለም ትላለች. Miskiinni tiyya akkasetti. Inni mootiyyuu kan aggaadaaru ka biroote jechuudha. Namicho viidiyoo kiyya in agarta. Akka agartu abdiin qaba. Maaliifiyyuu na takataattalta waan ta'eefiyyuu. Even ansi sattaree jechuudha. Baalagee viidiyoo kiyya porofaayilii gubbaan laalte, footoo kiyya porofaayilii gubbaan laalte, sawunnatish indeet yaamiraan qaccinnash. Taada hajjabadhee akka dhufu barbaadde moo qaama koo haa gurguruu barbaadde. Warra qaama ofii gurguran bira dhaqee anaa miti. Baalagee. Ana nama sirnyaattu na guddise. Beetasaba sirnyaarraa baheera qoshaasha warra akkasii bira deemi yoo barbaaddeetiin hin jedhu warra saantibiin soban warra bilbila riyaala 1000 takkittiin sobdu bira deemi ishi isa bira deemi waan barbaade yoo ta'e an hojjedheetiin kan nyaadhu kan hojjedheeti malee kan uf qarqaaru an sumunii takka namarraan xalabu liqimaa sumunii takka nama gaafadhee hin beeku hin gaafadhulle borullee gaafadheellee hin beeku hin gaafadhulle annama inshaallah rabbiin keenya jira fayyaa kiyya naa haa kennu dalagadheen fide ganzaba jechuudha.
malee baalagee akkanaa tanaaf ani gombossi hin jedhu an baalagee akkanaa tana harka hin kennu jechuudha. Qoshaasha waan akka keetii barbaade viidiyoo koo akka ilaaltu abdiin qaba. Jazba bakka siin hin malle bakki ati ooltu mee ati idme makanaan tiiktookii gubbaayyuu maal gootaayyuu mee maal goota mee gaayis tiiktookiin waan ijoollee daa'immaniiti waan ijoollee xixiqqooti waan nama waxxaatiiti namni dullachi akkanaa kun mee maal godha tiiktaakii ma gubbaayyuu wanni inni fayyadu maal godha deebi'eetiin immootiyyuu ijoollee xixinnoo akkanaa kanarraa maal godha ani intala keen ta'u yoo dhalchite kan akkanaan argattu wallaahi lazii min argatu mee namichummaan kun rabbumaa jedhaati intala akkanaa argachuu hin danda'u. Osoo ammaayyuu intala akkanaatu qabaachuu danda'a hin beekamu jechuudha. Qabaachuu akka inni qabu abdiin qaba. Yooma qabaatuyyuu baateetiin hin jedhe intala hamma anaa geessu argachuu danda'a. Kuni xiyyaaqeen barbaachisu, gaafiin barbaachisu, su'aalan barbaachisu, gilsiidha, akiida waan ta'eef jechuudha. Nu qoshaashonni akkanaa nurraa goraa, ana na bira hin dhufinaa, kana durallee isin himeetiin hin jedhe, har'allee isin ho'atti, borullee isin hima, isin maaliif hin dhageenye? Nurraa hin gortanii? Nu dhiisaa bakka hoolotan tamaariin barbaada agul araadaa barbaada ana agul araadaa miti agul araadaa ta'ulleen barbaadu sigale miti kan isin ajaa'ibummootiyyu eega akkana haasa'uun si barbaachiseetiin hin jedhe agul araadaa barbaadii jedheen yookiin immootiyyuu namoota akkasii naman tamaariin naman baratiin barbaadenna mucaan gaayis ilaalchu maan inni intalaaf qabuyyuu ilaalcha gadaana yeroo akkana salaxxanii kana keessatti yeroo akkana mooderni ta'e kana keessatti ilaalcha akkana baadhatee tashakkamatee duuda isaatiif cinqillaatii isaatiif deemuun iyyuu waan baay'ee nama dabbara waan baay'ee nama hoqqisiisu nama salacha dhugaa rabbi naannaan jedhe intalti tamaartee tamaaruu baattee illee deemtee zoortee haadhuma manaa taati waan taateef xiqqimii wayituu jiru takifilii 3 tamaarteef 13 tamaartee illee tokkuma naan hin jedhu seetanii. Akkas waan akkasii yoo barbaaddeetiin hin jette mana barnootaayyuu kan hin argin intala gulmaassaa tamaarti. Jaartii akkasii taatu mana kee keessa uffata kee dhiixxee waan ati goote gooftaa kee jetteetiin aamiin si jalaachaa waan ati goote hundumaayyuu tasi taqabbaltu barbaadii. Ani ganaa deebi'ee ani daa'imaa ani mucattii xiqqoodha ani waxxaatii akka kootii barbaada ani waxxaatii akka kootii wajjin fiiguu barbaada maraachuu barbaada utaaluu barbaada fiigeen xaggamne utaaleen xaggamne ani idimee kanatti jechuudha. Kanaafiyyuu kun hin barbaachisu. Maannaan jedhe bakki inni jiraatu dhaggeeffadha. Bakki inni jiraatu as Saudi Arabiyaa. Jireenya biyya Arabaan beekamaadha. Eenyullee hin beeke jechuudha. Saudi Arabiyaa naannawa Jiddaa taa'e maannaan jedhe. Ani sooshaal miidiyaa irrallee akka baatu hin barbaadu. Innuu idmee kanaan tiiktaakii hojjeta. Mi'a ani daa'imti tuni ani mucattiin xiqqoon tun waxxaatiin tun idmee ibiddaa keessa jirtu tun faayir eejii keessa kan jirtu kun akkam ta'eetini sooshaal miidiyaa gaafa jedhamu dhugaa jiru dubbachuuf birhaanno ifaadha jechuudha bakka an ifa keessa maal godha callamaa keessa deebi'a manatti osoo maa innummaan ukkuyyama kiyyaa ta'e osoo mucaa xinnaa hamma anaatu ta'eyyuu an ifa keessaa gara dukkanaa deemuun barbaadu dukkana keessaa kara ifaa bahuu barbaada sooshaal miidiyaa jechuun gama tokkoon ifa jechuudha. Sooshaal miidiyaa irraa galaltanya taatee jiraachuu jechuun dukkana keessa jiraachuudha akka ilaalcha kootiitti jechuudha. Innuu dullachi suniyyuu dukkana keessa taa'u jedhee tiiktaakii hojjeta. Ana miidhagee kan maal godha akkasumaan jedhame. የምትፈልጊውን ነገር ሁሉ አደርግልሻለሁ መኪና ገዛልሻለሁ ቤት ገዛልሻለሁ ምናምን አንጀዳ ወንኒ ናከነ ሁንደዩ ናገዘኤኒ ኢሳ ሀገዛዘሱ ጋዚ ሰተሃነቁ ናገዘኡኒ ሄዱ ቢያ አረባታዬ መኪና ናቢቴ መነ ናቢቴ ከሶሻል ሚዲያ ነፃ አድርጎኝ ሊያስቀምጠኝ ነው ሶሻል ሚዲያ ራ ነፃ ነጎዴ መነነቴ ሲሱ በርባደ ጀቹላ በሬዳንኪ dullacha akka keetii barbaade ananarraa gori tortora kophaa qotilee qonnallee didee dadhabanii gabaallee baasanii naggaadeen bituu didee warri manaa bituu didee foon hin qabu jedhaniitiin qophaa'eetiin hin jedhe ka fakkaatu tortora yookiin mootiyyuu raacha ka fakkaatu raachikkoo garaan bokoka duraan dursitee ati mucayyoo hamma ana haasofsiisuun durattiyyuu aqwaamii keetiyyuu aqwaamii dhiiraa godhe safarii keessan ispoortii beetiin hin jiru kana deemtee warcii ofirraan hin qannastu ispoortii beetiin hin jiru naannawa keessan moo maali rakkinni kee dura ispoortii deemiitiin shan qaxxi jedhe inde dubartii furdoof dhiira furdoollee namni fuudhaarullee namni itti heerumaarullee hin jiru yoo akka tasaa taane idmee quxurnoo ka jennullee ka ta'u taate ispoortii hojjedhu kana raacha kasi fakkeesseetiin hin jedhe yookiin immootiyyuu daabaraaftu yookiin sharariitii
iitofteetiin hin jette ka fakkaatu ibbixi ka jette kana ofirraa qannasiitiin shaanqaxxe jedhiitiin dubartii biroo haasofsiise ana miti inni iyyuu jechuudha ana miti ani siif hin ta'u እኔ ገና ልጅ ነኝ ሩጬ አልጠገብኩኝም መዝለል ፈልጋለሁ መሮጥ ፈልጋለሁ እሺ ገና ልጅ ነኝ ወጣት ነው የምፈልገው እሺ ዱለቻ ከሲሚቲ ከነም በርባዱ ከነ ዋንተ ኤፍዩ ፕሊዝ መቃኮነን ካሲኒ አኒ ብሎክ ይለንጎኒ ዋን ሲንገረም ጆቹ ልኩ ነው አዱፍ ቪዲዮ አርጌ ዱሁን ኢሳና ፎሚ አዱፍ ዋን እንጀዱ ሞትዩ ሰገሌሳ yoona naafidi kan jettan taate takka takkan qabee fiduu danda'a waan inni natti haasayaa ture waan badaa baay'ee kana sagalee naaf erga an gizee kenneefi biizii neenyane gizee kenneefi wajjin wanni an haasawu heloo jedhe wajjin haasawu jiru kun hundiniyyuu sagalee narratti ergaa oole maalitti rakkadhiyaan baalagee qoshaashaa akkanaati wanni an rakkadheeru maali nama garrama guys ifama namichaatu na aarseetiin jedhe yeroo tokko waan ati yaanni yoo si qunnamu waan si madaalle wayyo si qunnameetiin jedhu baay'ee aarta baay'ee sitti dhagaa'u baay'ee si cinqa kana waan ta'eefi malee waa biraa miti maal taati har'a akkanatti lolta akkanaan hin jenne waan si fakkaatu wayyo si wajjin deemu na argaa jira viidiyoo ko guyyaadhaan laala na takataattala እንደገና ሙጨት ያከመከተ ኤሌና አርጋጀ ማል ያዴት ዱበርቲን ክፍሊ ሰዲታ ማርቴሌ ኩደ ሰዲታ ማርቴሌ ቶኩ ማሃዱማ መናታት እንደገና ሞትዩ ዱበርቲን ብሪው አርገቴን ኢቭን አናሚቲዩ ሃዴ ሳቲፊዩ ከበጀን ቀቡጀቹ ኦቦሌቲ ሳቲፍ ከበጀን ቀቡጀቹ ማ ብሪ አመንቲ ዱበርቲን ብሪ አመንቲ ዱበርቲን ሆጀቴ ፊዱ እንደንደሱ ባለገን ካዳ ከነናን ጀዴት ይነሱ ካከይሳ ከናበር ከቦሩ መነ ዱበርቲን ኢጃርቴ ገዱ guys ቆሻሻ አከናን ተኢና ባለጌ አከናን ተኢና ወደኛ ብልግና አከና ቀቡንልን ፍሮምን ይሲን በለሰ በቃ ይሲን በለሰ በዲንታን ይሲን በለሰ harra kana naanjedi mobaila riyaala takkitiin afoo qabeetiin inni shawwaduu barbaadu account quxurii keena argi jedheetiin inni shawwaduu barbaadu kuni osoo ka'anii waa ka qabaadhu taate ka akka isaa kana mana dubartiin ijaarte ka heeru ka dubartiin isa fuur ka dubartiin gabbartee isa fuur ka akkanaa kana warra badii akkanaa kana keessa jiru warra maabara akkanaa kana keessa jiru maabara qoshshosh gruupii qoshshosh kan akkanaa kana keessa jiru bar namoonni gocha akkanaa yaadan yoona barta ijoollee isaa wajjin rakkataa jirtu sana yoona isitu gabbaree isa fuudhee bar yookiin mana isiin bitte keessa yookiin mana isiin ijaarte keessa jiraachaa jirabe. Dhiira jechuun dhiirri dhiirummaa guut tokkoffaa qaama isaa irraa ka'ee shanqaaxaa ta'uu qaba. Ulfa ji'a sagalii ga'u baattee hin deemin. Yoo furdaa taate kana yoo sin jiru arrabaaf miti namoonni kan biroo dhiironni kan biroo kan viidiyoo koo dhageeffatan. Dubartiin si barbaaddu hin jirtu yoo akka isi tagaraa ulfaa taate ani hin beeku. Kanaan alatti barbaadannati wayituun qabdu. Namni si barbaadu hin jiru. Kana waan ta'eef iyyuu tokkoffaa boorcii kee qannasi. Ispoortii beetii naannawa kee jiru deemiitiin hin hojjetu. Yoo naannawa ispoortii beetiin hin jirre irraa fageenya jiraatte taate manuma kee keessatti dubbi jedhiitii kan ofirraa qannasi. Nyaata baarmeeliin jala tartee nyaatin. Distiin ufitti hin galabbaxin shiroo distiin ufitti galabbaxantu akkana garaa isin keessaa buuseetiin hin jedhe. Ruuza distiin ufitti galabbaxantu garaa isin keessaa buuseetiin hin jedhe. Xixiqqeessitanii nyaattanii midhaan akka itti nyaattan hin beektan. Akka itti nama haasofsiisan hin beektan. Idmee keessanii malee kan isin deemtan. Akkam isin godhan. Duraan dursaatii aqwaamii dhiiraa qabaadha. Qofxonni jedhame si barbaaddee ta dhuftu meeqa jira. Yoo ati ispoortii hojjettee qaama bareedaa baatteetiin hin jette. Barachuuf yaali barnoota baradhu yoo ati cinqillaatii qabaatteetiin hin jette namni kun beekaadha. Boru abbaa ijoollee kootii osoo ta'eeti gaarii ta'a. Bara har'a sossobdee yookaan fuutullee taate boru gaafa daa'ima dhalte booddee daa'imman ishii sun isii waqqasti. Akkami akka ishii waqqastu beekta? Haadha koo maaliif naman tamaariitti heerumtee na dhalte jettee waqqasti. Maaliif har'a isiin agul araadaa kana ilaaltee faana deemuu dandeessi. Boru mootuyyuu daa'imni ishii cinqa. Gaafii daa'imni ishiin gaafatu akkam gootee haa deebistu. Nurraa goraa. Agul araadonni narraa goraa. An isin hin barbaadu. An isin hin barbaadu. Hin barbaadu an. Laqa narraa goraa. Baalageewwan. Beekumsan qabdan, cinqillaatiin qabdan, akka dhiiraatti hassabuu hin dandeessan, aqwaamii dhiiraa hin qabdan. Baay'ee nama jibbisiistu. Baay'ee. Ani
Numaayyuu kabaje isin gochaa jira. Maaliif viidiyoo koo nama baay'ee ilaala. Ijoolleen xixinnoon ilaaluu dandeessi. Namni guddaan ilaaluu dandeessi. Baay'ee si arrabsaa ture. Ana arraba wanni natti himan hin jiru. Arraba koo wanni natti himan hin jiru jechuudha. Wanni na barsiisan tokko hin jiru. Baay'ee si arrabsaa ture. Garuu ana viidiyoo koo namni ilaaluu nama gurguddaa baay'ee jira. Ijoollee daa'imman baay'ee jira. Maal barsiisa? Homaan barsiisa. Garuu baalagoota akkasii kan daa'imman lafa kaayee niitii lafa kaayeetiin hin deemu kana faayidaa ta'a. Barnoota ta'a. Waan jedhuuf malee ani irra jedheellee darbuun danda'a qoshashaa akkasii kana zoorri jedhee iyyuu laalu. Sijjammaraan uumama kiyyaanuu yoo karaa deemu iyyuu kallattii takka qofa laala malee bitaa mirga midhadhu. Maaliif iyyuu namni an hajaarraa qabu waan hin jirreef jechaadha. Kan akkasii kana mootiyyuu ija takkaanuu dunuunfadhe ija takkaanuu sin ilaalu. Kanaafi nagayatti narratti hin dawwalini viidiyoo koo guutuu dhaggeeffadhu. Yoo ta'uu baatte borullee deebiseetumaan sirratti hojjadha. Yoo likkiitiin hin diddeetiin hin jette akkam akkas godhu anaatu beeka. Okay? Nagatti oola hordoftoota koo. Baay'ee waan na aarseef kuni dullachi namichuun kophaan tortoraan sanaaf malee waa biraa miti. Baay'ee isin jaalladha hordoftoota koo. Nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'eetu wanti hamaan isin hin qunnamin.